Baay'ooliin keenya ijoollummaa irraa kaasnee waa'ee teensiin baranna. Kilaasii gara gadii irraa kaasnee jechuudha. Garuu ammaatti meeqan keenyatu difinishinii teensii kennaa? Teensiin maal akka ta'e nutti hima? Kan jedhu gaaffii namoota baay'eeti. Teensiin teensii jennee dubbachuutiin alatti teensiin maal akka ta'e namni nuuf ibsuu nama muraasadha. Mee viidiyoo kanaatiin teensiin maal akka ta'e, taayipoota teensii akkasumas immoo teensii akkamittiin kilaasifaayi akka goonu gursheetan afaan siin ka'a jechuudha isin nyaachuuf qophaa'a. Jalqaba irratti garuu viidiyoo kana laayik, chaanaalii kana sabiskiraayib gochuun dagatiina. Barnoota gaggaarii irraa argattu isiniinan jedha. Teensiin maal akka ta'e waliin ilaalla. Teensiin maali? What is tense? Teensiin maalidha? What is tense? Tense is a grammatical concept used to express time in language, specifically when an action or event takes place. Teensii kan nuti jennu konseptii taayimii yeroo waa'ee afaan tokko odeessinu keessatti yookiin taateewwan ta'an keessatti yookiin immoo gochi raawwate tokko yeroo kam keessatti akka raawwate ibsuuf kan nu gargaarudha. Gochi raawwate tokko when an action or event takes place. Specifically when an action or event takes place gaafa jennu taateen raawwate tokko yookiin gochi raawwate tokko saatii kam keessatti yookiin yeroo kam keessatti akka raawwate ibsuuf kan nu gargaaru teensii jenna. Afaan Oromoo keessatti barattanii yoo ta'eef hennaa akkuma jennu hennaa jechuun gochi tokko yoom akka raawwate kan nutti himuu jechuudha. In English, tense show whether something happens in the past, present or future. Ingiliffa keessatti teensiin yookiin immoo afaan Oromoo keessatti hennaa kan nuti jennu kun kan inni nutti agarsiisu taateen tokko yoom akka inni raawwatedha. Innis that in the past, present or future. Yeroo darbe keessa raawwate moo, yeroo ammaa keessa raawwate moo, yookiin gara fuulduraa keessa raawwata gochichi jedhee kan nutti ibsu teensii jenneetu waamnaa jechuudha. Kanaaf gabaabumatti teensiin maalidha jedhee yoo namni isin gaafate teensiin maalidha jettu teensiin giraamaatikal konseptii keessaa tokko ta'ee afaan keessatti kan itti fayyadamnu gochi tokko yookiin aakshiniin tokko yoom akka raawwate kan nutti agarsiisudha. Ingiliffa keessatti immoo gochi sun yookiin taateen sun yeroo darbe keessa raawwate moo, yeroo ammaa keessa raawwachaa jira moo, akkasumas immoo yeroo fuulduratti raawwata jedhee kan nuuf ibsu teensii jenna. Teensii jenna. Inni kan biraan how to classify tenses. Teensii akkamiin qoqqoodna? Qoqqoodinsa teensii ilaallaa jechuudha. Akkamitti teensii akka qoqqoodnu yookiin caaseffama teensii waliin ilaallaa jechuudha. How to classify tenses. Teensii akkamitti qoodna? Tenses in English are classified based on time. Teensii yookiin hennaa kan nuti jennu kun Ingiliffa keessatti taayimii irratti hundoofnee qoqqoodna yookiin yeroo irratti hundoofnee qoodna. Yeroo gaafa jennu when the action happens. Taateen sun yoom akka raawwate irratti hundoofnee qoodna. Isaanis teensiin Ingiliffa keessatti bakka sadiitti qoodamu. Present tense kan jennu yookiin afaan Oromoo keessatti hennaa ammaa yookiin immoo gocha amma raawwataa jiru kan ibsu. Inni lammaffaan past tense kan jennu hennaa darbe yookiin immoo hennaa yeroo darbe keessa raawwatame kan dubbannu. Inni sadaffaarra jiru future tense yookiin immoo hennaa fuulduraa yookiin fuulduratti raawwatu gaafa ibsinu future tense jennaa jechuudha. Kanaaf teensii bakka sadiitti qoodne present tense, past tense and future tense. There are 12 tense forms in total. Bakka ammaatti teensii meeqa ilaallee? Teensii sadii ilaallee. Past tensii, presentii fi fuucheriitu jira jenne. Garuu walumaa galatti teensiin 12tu jira. Walumaa galatti teensiin 12tu jira. Akkamittiin 12 dhufanii yoo jenne teensiin nuti achitti ilaallee sadiidha. Tokko tokkoon isaanii immoo sabtaayippii afur of jalaatii qabu. Fakkeenyaaf present tense kan nuti jennu simple present tense, present continuous, present perfect fi present perfect continuous jennee bakka afuritti qoodna. Akkasuma past tensiinis simple past tense, past continuous tense, past perfect fi
past perfect continuous jenneetu bakka afuritti qonna. Akkasuma inni sadaffaarra jiru futurein future simple future tense, future continuous tense, future perfect tense fi future perfect continuous tense jennee bakka afuritti qonna. Kanaaf tokko tokkoon isaanii afur gaafa of jalaa qabaatan 3 baay'isuu 4 walumaa gala teensota 12 ilaallaa jechuudha. Akkaataa sabtaayippii isaanii duukaa. Akkaataa sabtaayippii isaanii irratti teensota 14 waliin ilaallaa jechuudha. Jalqabarra kan nuti waliin ilaallu under present tense jalaatii caaseffama 4 inni qabu keessaatii isa tokkoffaa kan irra jiru simple present tenseidha. Simple present tense waliin ilaalla. Garuu akkasiin qabattan kanan barbaadu hundumti isaanii teensota ilaalaa gaafa deemnu wantoota 3 ilaalla. Teensii tokko jalatti wantoota 3 ilaalaa deemna. Inni jalqabaa foormii isaaniiti. Foormii gaafa jennu paaterniin isaanii akkamitti barreeffama yookiin immoo gaafa barreessinu sabjektiin, verbiin keenyi, objektiin keenyi isa kan fudhata jennee kan nuti ilaallu yookiin its pattern we see its form. On second yuuzii isaa ilaalla yookiin faayidaa isaa ilaalla. Tokko tokkoon teensii faayidaa garaagaraa yoo qabaatan kanaaf faayidaa isaanii jalatti tokko isaanii ilaalaatii deemna. Inni sadaffaan special caseidha. Special case gaafa jennu wantoota garaagaraa simple present keessatti fayyadamnu garuma present continuous keessatti hin fayyadamne fakkeenyaaf verboota garaagaraa wajjin kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf waa'ee teensii gaafa odeessinu jalqaba foormii isaa ilaallaa, ixaansinee yuuzii isaadha, ixaansee special case isaa waliin ilaallaa jechuudha. Amma asumatti simple present tense kana foormii isaa asuma waliin ilaalla. Foormiin simple present tense subject plus verbi waanii gutuma. Subject plus verbi waan. Ishee kana qabadha. Subject plus verbi waanii taati. Verbi waan jechuun maal jechuudha? Karaa biraa base verb jechuudha. Base verb. Base verb. Subject plus verbi waan. Inni kan biraan kan nuti ilaallu foormii isaa erga ilaallee yuuzii isaa ilaallaa jechuudha lammaffaa irratti. Yuuzii isaa ilaalla. Yuuzii isaa ilaalla. Yuuziin isaa jalqabarra kan jiru to take, to tell, general truths or facts. Kana jechuun wanta yeroo hundaa dhugaa ta'e, wanta yeroo hundaa bakka kamittuu dhugaa ta'e ibsuuf simple present tense fayyadamna. Kana jechuun maal jechuudha? Scientifically based yookiin saayinsii irratti kan hundaa'e bakka kamittuu dhugaa kan ta'e, general true kan ta'e yookiin universal true kan jennu maaliin ibsinaa? Simple present tenseetiin ibsinaa. Example. Water boils at 100 degree Celsius. Kana gaafa jennu bishaan digirii Celsius meeqatti danfaa? 100tti danfaa. Kun biyya kanattis dhugaadhaa. Ameerikaa yoo deemtanis, Awurooppaa yoo deemtanis bishaan digirii Celsius meeqatti danfaa? 100tti danfa. Isa kanadha kan nuti general truths or facts kan nuti jennu. Kanaaf general truths or facts gaafa odeessinu maal fayyadamna? Simple present tense fayyadamna. So asitti akkamiin simple present tense fayyadamne? Water kan jettu kun subjectii keenyadha. Boils kan jettu kun immoo maalidha? Verbii keenyadha. Boils kan jettu verbii maaliitiin barreeffamte? Verbii waaniitiin barreeffamtee jirti. Kanaaf subject plus verbii waan gaafa goonu maalidha? Simple present tenseedha. Inni kan biraan faayidaan simple present tense to express habits or routines. Habits gaafa nuti jennu immoo yookiin habitual action kan nuti jennu to express an action that we do repeatedly. Gochaa nuti irra deddeebinee hojjennu yookiin guyya guyyaatiin hojjennu ibsuuf kan nu gargaarudha jechuudha. Maaltu simple present tense habits kan nuti jennu kun amaleeffannaa jechuudha. Habits jechuun amaleeffannaa jechuudha. Routines gaafa nus akkasuma waan guyya guyyaatiin goonu jechuudha. Kanaaf habitiin yookiin ruutinii tokko ibsina taanaan yookiin amaleeffannaa
gochaa guyyaa guyyaatiin goonu wayii qabna taanaan kana gaafa ibsinu maaliin ibsinaa? Simple present tenseetiin ibsina. Yeroo habitsii yookiin immoo ruutiinii kana ibsinu maal fayyadamnaa? Adverbs of frequency fayyadamna yeroo baay'ee. Adverbs of frequency warri nuti jennu every day, occasionally, every morning, every year, every month kan nuti jennu yookiin immoo repetitionii kan ibsan often warri nuti jennu kuni adverbs of frequency jedhamu. Kanaaf habitii yookiin immoo gochaa irra deddeebine raawwannu gaafa ibsinu maal fayyadamna? Adverbs of frequency wan kana fayyadamna jechuudha. Fakkeenya she wakes up at 6 a.m. every day. 6 a.m. gaafa jennu akkan keenyaatti ganama keessa sa'aatii meeqa jechuudha? Sa'aatii 12. Kanaaf isheen yeroo maraa maalidha? Isheen yeroo maraa sa'aatii 12tti maal gooti? Hirribaa kaatii jechuudha. Isheen ganama sa'aatii 12tti every day jedha bakka kanatti ilaala. Every day gaafa nuti jennu maal jechuudha? Habitiidha isheef yookiin amaleeffannaadha guyyaa yeroo isheen irra deddeebite yookiin gocha isheen irra deddeebite hojjettudha. Habits gaafa jennu gochaa isheen irra deddeebite hojjettudha. Kanaaf isheen ganama sa'aatii 12tti hirribaa ka'uun ishee maalidha? Isheefi habitiidha yookiin immoo ruutiinii isheedha yookiin amaleeffannaa isheetii jenna. Inni kan biraan permanent situationii ibsuuf fayyadamna. Permanent situation gaafa jennu wanta dhaabbataa ta'ee akka jechuuti. Permanent gaafa jennu wanta dhaabbataa ta'e. Fakkeenyaaf he lives in Ethiopia. Inni Itoophiyaa jiraata. Kana jechuun inni maalidha? Permanently yookiin dhaabbataatiin eessa jiraachaa jira? Itoophiyaa keessa jiraachaa jira jechuudha. Timetables yookiin iskeejuulii waan gara fuulduraa goonii yookiin timetables iskeejuuliin isaa himame taanaan maal fayyadamna? Simple present tense fayyadamna. Simple present tense inni kan biraan jechuudha. Gochaa amma raawwannuutiin alatti yookiin immoo gochaa dhugaa ta'e akkasumas immoo gochaa irra deddeebiitiin alatti yookiin permanent situationiitiin alatti takka maal ibsuuf hin gargaara? Fiicharii waan goone yookiin immoo fiicharii waan fuulduratti gochuuf maal goone? Iskeejuul gooneerru karoora isaa baasneerru ibsuuf nu gargaara jechuudha. The bus leaves at 8 p.m. Baasiin meeqatti kan inni bahu? 8 p.m. tti baasiin maal godhaa? Hin baa jechaa jira. Kana maalidha? Wantichi gara fuulduraadha. Fiichariidha. Garuu maal ta'eera? Iskeejuul ta'eera. Iskeejuuliin keenya sa'aatii meeqattidha? Sa'aatii 8 a.m. ttidha jechuudha. Wanta iskeejuulii ta'e garuu fiicharii ta'e ibsuun maaltu nu gargaara? Simple present tenseetu nu gargaara jechuudha. Inni kan biraan instruction laachuuf yookiin qajeelfama laachuuf. Qajeelfama gaafa laannu take the first left. You take the first left. Harka bitaa yookiin bitaa isa jalqabaa qabadhu. Harka bitaa isa jalqabaa qabadhu innee directionii gaafa kennu yookiin immoo instructionii gaafa kenninu akkas godhi jennee gaafa ajaja kennu maalidha? Simple present tense fayyadamna. Inni kan biraan newspaper headlines irratti yookiin immoo ilaaltanitti yoo ta'e gaazexaawwan garaagaraa irratti akka mata dureetti gaafa taa'u yookiin immoo present eventii gochaa ammaa ibsa yoo ta'e yookiin immoo wanti achirratti barreeffame newspaperii sanarratti yookiin gaazexaa sanarratti barreeffame gocha ammaa ibsa yoo ta'e government approves new policy. Mootummaan imaammata haaraa maal godhee mirkaneesse gaafa jedhu maalidha? Simple present tenseetiin ibsinaa jechuudha. Simple present tenseetiin ibsina. Inni kan biraan special caseidha. Kanan sineen jedhe diirama sinitti himee jalqabarra maal isaa ilaallaa? Foormii isaa ittaansinee yuuzii isaa ittaansinee immoo special case yoo jiraate special case ilaallaa innan sineen jedhe isa kana. So special caseota kana gaafa ilaallu special casein nuti asitti qabnu maalidha? State yookiin stative verb kan nuti jennudha. Stative verb kan nuti jennu verboota haalaa jedhamu. Verboota haalaa warri nuti jennu warreen akka love jaalachuu, hate jibbuu, like dislike, prefer, believe, remember, understand, think, know kan nuti jennu kun state verbii jedhamu. State verbii yookiin immoo verbii haalaa jedhamu. Situationiin sun
yoo inni wanta wanta ta'aa jiru agarsiiserre yookiin continuous yoo agarsiiserre state verbii fayyadamuu keenya irraanti kan ka'e garuu maal fayyadamna? Simple presentii fayyadamna. Akka fakkeenyaatti fakkeenyaan sinii ibsuuf I'm knowing him. I am knowing him. Know kan jettu kun beekuu kan jettu kun state verbiidha yookiin verbii haalaadha. Kanaaf gaafa haasoftan amma isa beekaan jira hin jedhamu. Afaan Oromootiin gaafa haasoftan isa beekaan jira hin jedhamu yookiin ani isa beekaan jira yookiin isa baraan jira hin jedhamu. Maal jedhamaree? I know him. I know him yookiin isa bare jettu gaafa odeessitan malee isa baraan jiraan jettan. Situationin sun maalidha? Kanaaf state verboonni kun asitti waan sinnaa qabachuu qabdan state verboonni present continuous keessatti hin fayyadan. We cannot use state verbs in present continuous tense. Kanaaf knowing kan jettu kun I am knowing him kan jettu kun ing qabdi. Subject plus am plus ing qabdi. Verbi ing dabalateera. Kanaaf state verboonni garuu maaliin dabalatanii? Verbi ing hin fayyadamani yookiin verbi ing hin dabalatani. State verboota yeroo hundumaa isa keessatti kan nuti fayyadamnu simple present tense keessatti fayyadamna. Ani isa maalidha? Isa bare jenna malee ani isa baraan jira hin jedhamu. Akkasumas fakkeenya biraa yoo isinii fudhadhe he believes you. He is believing you hin jedhamu. Inni si amanaa jira hin jennu. Inni maalidha? Si amane. Akkas jenna malee situationiin sun. Kanaaf asitti uftanii yoo ilaaltan wantoota asitti eerree state verboota kan nuti jennu love, hate, like, dislike, prefer, know, believe, remember, yaadachuun, irraanfachuun, yaaduun, jaallachuun. Ani ishee jaallachaan jira. Ishee jaalladhe yookiin immoo inni ishee jaallachaa jira yookiin maal jenna? Ishee jaallate jennee malee present continuousitiin yookiin afaan Oromoo keessatti hennaa amsiqa kan jennuutiin hin ibsinu jaallachaa jira otoo hin taane inni ishee maal godhe? Jaallatee jenna. Jaallachuu kan jedhu kun, jibbuu kan jedhu kun, beekuu kan jedhu belong, own, have, smell, hear, see, taste. Kanaaf warreen akkasii kun maaliitiinidha? Simple present tense'itiin ibsamu. Formiin isaanii subject plus verbi waan ta'a malee yeroo maraa continuous yookiin present continuous keessatti hin fayyadamnu verbi ing hin maxxanfatanii jechuudha. Kanaaf har'a maal waliin ilaallee tensiin maal akka ta'e akkamitti tensii classify akka goonu akkasumas immoo simple present tense akkamitti formii isaa akka goonu using isaa maal akka ta'e special case hin jiru immoo yookiin state verboota kana laallee jirra. Formii isaa subject plus verbi waan hidhanne faayidaan isaa immoo to tell the general truths or facts jennee wanta yeroo hundaa dhugaa ta'e habitii wanta ta'e yookiin wanta irra deddeebi'amee hojjetamu permanent situation inni timetable yookiin future otoo ibsaa jiruuti wantichi schedule ta'eera yoo ta'e yookiin yeroon isaa akkasitti schedule ta'eera yoo ta'e maal fayyadamna? Simple present tense fayyadamna. Akkasumas immoo state verboota gaafa fayyadamnu yookiin verboota haalaa gaafa fayyadamnu present continuous hin fayyadamnu. Yeroo hundaa maal fayyadamna jennee? Simple present tense fayyadamnaa jenna. Waan faana turtaniif galatoomaa. YouTube channelii kana subscribe godhaa, hiriyoota keessaniif share godhaa. Viidiyoo kana immoo like gochuun dagatinaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Fuulduratti mata duree biraatiin walitti deebinaa. Waada qabdan komentii gubbaarratti barreessaa. Galatoomaa.